akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagantaa galuu show. Kun akkuma beekamu sagantaa galuu showti. Torban torbaniin keessummaa qabadhee isiniif dhiyaachaa ture. Keessummoota keenyarraa barumsa guddaa barattu jedhee abdii guddaa qabaachaa waan ture egaa. Isinis karaa keessaa koomentii garaa garaatiin YouTube galuu show sabiskiraayib gochuutiin yaadanaa barreessaa turuun keessan yaadatama. Har'as barumsa guddaa irraatii barattu jedheetanii. Faarfattoota durii keessaatii tokko kan ta'an faarfataa Abaataa Gammachuu qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Turtiin keessan amma dhumaatti ana wajjiniin haa ta'u. Baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan nu eegdan. Daawwattoonni keenya egaa baay'ee isin jaallatu. Sabni keenya baay'ee isin jaallata. Turtii isin kanaan dura miidiyaa garaagaraa irratti gootan wajjiniis baay'ee isin dhaggeeffatu. Gama faarfannaatiin baay'ee dhageettii guddaa qabdu isin. Kanuma ilaalchise kallattii dhumaan garama gaaffiittan isin dabarsaati. Amantoota durii keessatti sirra madamtamu isin maaliif buleeyyii warra jedhama keessaa isa tokko waan ta'eef kiristaanummaa ammaaf isa durii akkamitti ilaaltu? Isa kana egaa kiristaanummaa ammaa isa jedhu bifa lamaan ilaaluu dandeenya. Kiristaanummaa isa durii warri keessa darban hin beeku dhaloota ammaatu hin beekne malee qajeelummaa dhugaadhaaf jiraachuu amanamummaa isaan kana fakkaataniin dhaloonni duraa waan miidhagaa of keessaa qaba. Inni ammaa dhaloonni ammaa garuu waan baay'ee gaarummaa baay'ee qaba. Carraa gaarii danuu qaba. Barichi bara gaariidhaa bara qaroominaati. Dhaloonni ammaa carraa argate sanatti ittiin fayyadamne laata isa jedhu. Carraa gaarii qabu sanatti ittiin fayyadamne laata isa jedhu. Isa kana akka tokkottan kaasa. Garuu wanti baay'een bara kana keessatti gaarummaansaa harki caalu gaarummaasaa kaasuu dandeenya. Gaarummaa harka danuu qabu kana keessatti garuu dhaloonni kun gaarummaa sanatti akka yaadaatti itti fayyadameera jedhee hin yaadu. Dhaloonni ammaa itti fayyadameera jedhee hin yaadu. Fakkeenyaaf amma nuti ennaa yeroo sana faarsaa tokko qabachuudhaaf iyyuu rakkoo guddaadha. Guyyaa guutuu irra deddeebitee faarfachaa ooluu qabna. Amma garuu moobaayiliin harka jira. Isatti waraabbachuu danda'a. Dagachuu hin danda'u. Inni kun akka jirutti jira. Garuu isa kanatti qaroomina kanatti baay'ee fayyadameera. Karaa biraatiin garuu amma jaalala gooftaa of keessaa qaba. Dhaloonni kun nan beeka. Amma dhalootuma isa durii jennu sana caalayyuu dheebuu of keessaa qabu. Dheebuu waaqayyoo qabu. Waaqayyoon hin jaalatu. Garuu akka rakkootti ijoollee kana kan mudachaa jiru tokkoffaa barichumtiyyuu qaroomina faana wanti dhufaa jiru hundumtu walmakee waan jiruuf akka ta'utti citanii waaqa faana bahu akka isaan hin dandeenye dhiibbaa irratti uuma. Hammayyaa'ummaan jira. Ijoolleenumtis immoo karaa biraatiin dhiibbaa isum kanarraan kan ka'ateyyuu gara kutannoodhaan immoo citanii faana waaqa wajjiniin adeemuudhaaf immoo irra rakkatu. Isa kana dhagaa amma rakkoo walakkaa kana jiru malee dhaloonni kun amma namoonni tokko tokkonnaa kaasan akkuma waan mana waaqaa keessatti tasuma deddeebi'u wayii akkasittiin lakkaa'u garuu akkasitti miti gaarummaas of keessaa qabu gaarummaa danuu of keessaa qabu amma gara kuteessa ta'anii kuteessummaan sun dabaleera. Gara kuteessummaadhaan garuu gooftaa wajjiniin akka warra durii sanatti deemu isa jedhamu sana gubbaa irratti xinnoo fi gadi bu'u. Durii qoromsi jedhamu lolli ariitamni jira. Jira. Amma dhaloonni kun nuti ariitamni kee akkam ta'a jettee. Isa dhagaa amma gara kutummaanni nuti jennuyyuu amma isa kanadha. Fakkeenyaaf amma nuti yeroo sanatti nuumti naannaa keenyatti ganda tokko keessaa ganda tokkotti ceeneetu tajaajila achitti nu qabu. Hidhataanumti gandaa tarkaanfii nurratti fudhata. Yoo danda'ame ajjeesaayyuu jedhaniitu immoo warri aangoorra jiran ajajatti dabarsu. Nuti har'a yoo qabamne hidhamne yoo reebamne immoo boru ganama immoo deebineetu achuma dhaqna achumatti argamu. Ijoolleen amma jiran garuu otoo rakkoonumti humnaa olii isaan mudatee isa kana hin damdamatu jala dhaabbatu isa jedhu kana. Akkasitti ennaa kaafne garuu inni kun gaaffiidha gaafa. Meeqa dhaloonni ammaa kuni osoo amma dhaloota ammaa kanatti tun deebiin warrumti iddoon ari'atama dabarsaa turanii umuriin isaanii ammayyuu qixa gaheessummaa irra jiranii yookaan immoo gara dullumaatti dhufanii jiran kun akka durii sanatti jabaatanii jirottanii yaadamu. Inni kun gaaffii
gari dasi gapi hudada gapi magafata muka buda yumu amma fakkenya waldan makesatti walda kesatta amma namota ummata isa tajajila moton taati tajajil tonnum ti warri duratti gidira sana kesatta abbatani darban rakko hunduma damdamatani warri abbatani darban warri yero sana rakkina sana falmani kesaba amma kwenna sana jiru saje yu ka su dandenya amma ummatatti gara ummatat to tongalin gara da darga goti yu tongalin nutum ti warri tajajil to ta nasana rakko sana kesa dabarsine amma garu amni ke nyeddun kale sa sana jira saje yu kafte anu akasmi ti je chundanda mali fi yu anu do kale sa sana njuru na wanti ba yen jira mera senan kale sa jiru njuru amma garu sadarkar afuratin bakka kale sa sana jirta yona anjete ani mata goti ni yu bakka sana jira jede afan gute sitire bi sun dando namota miti ye cha goti namota tontane warrumti sila wa gayon tajajil yu warri wa mamne raje yu wa michi nu raje warri yenu yu isa kana di bandi batta fan gune de bachun dande gamalamani no gamalamani ni so dawa kay karabiratin amma sakana sika su dafgaru walumatti qabatti ye cha walumatti qabatti yu macafa mootota keessanatti fakkaata namni wayii mooticha waameetu jedha mooticha waameetu ogganaan koo dhufeetu nama kana eegi seeraan eegi namni kun yoo bade garuu itti gaafatamummaa nama kana ittiin gaafatamu sitti itti gaafatama naan jedhe deeme jedhu ani garuu hojii natti baay'atee otoon oliif gadi jedhu namichi na jalaa badee jedheetu mootichatti himee jedha murtee isaatu murteeffatteettaa jedheetu mootichatti deebisee jedha amma maal jechuu barbaadeetani hojiin itti baay'ate waldaatti hojiitti itti baay'ate moo hojii baay'ateef isa jedhu sana kaasuu barbaadeetani tajaajiltoota hojiitti itti baay'ate moo hojiitti itti baay'ate moo hojii baay'ateef isa jedhu hojiin nutti baay'ate yoo taate hojiin nutti baay'ate sun hojii waaqayyo nutti kennedha moo hojii mataa keenyaan nutti baay'ate namichi garuu hojiin natti baay'atee jedha namichi hoogganaansaa eegi jedheeraani inni garuu hojiin natti baay'atee otoon oliif gad jedhu namichi na jalaa badee jedhe hojiin itti baay'ate sun hojii mataa isaatiiti moo isa kana gara waldaatti ennaaf innu hojii waldaadhaaf baay'ate moo hojiit itti baay'ate hojiin nutti baay'ate sun immoo hojii silaa itti gaafatamummaadhaaf nutti laatamedha moo hojii mataa keenyaan nutti baay'ate inni kun gaaffiidha walumaa galatti amma waldaan hojii mataa ishiitii hojjechaa jirti moo hojii waaqayyoo itti gaafatamummaatti laate hojjechaa jirti yeroon nuti amma irra jirru kun yeroo ittiin hojii waaqayyoo hojjechuudhaaf nu laatamedha nuyi garuu hojii waaqayyoo nutti laate hojjechaa jirru duchumattiyyuu akkuma waliigalaattiyyuu waldaa hunduma keessatti walitti qabee ani isa kanan lafa kaa'u akkasitti yoo cufne gaarii natti fakkaata irra caalaa hojii keenya baay'ifanne malee kan keenya nutti baay'ate malee amma hojii itti gaafatamummaadhaan nutti kenname galfata nutti laatame sana isa kana baachaa hin jirtu waldaanii jedhee tayyaadaane akkasitti tayyaada amma waldaa babal'isuu baanii waggada lallabuu sana kan hin kaasu yeroo baay'ee sun yoo hojii mitiin akka isaanii akkamitti moo inni kun baay'ee gaariidha amma Paulos bakka tokkotti maal jedha akkaanis haa ta'u akka maleedhaanis haa ta'u garuu wangeela lallabamaa jedha akkaan inni lallabamu duuka buutonni haala dhugaa ta'aatiin haala qajeelummaa ta'aatiin isa lallabaa turanii akka malee inni jedhamu garuu warri isaan balaaleffatan warri gidiraa isaanirra gaggeessan sun rakkoo isaan uumanirraan kan ka'aate bakkuma sanatti yommuu dhaqaniitu wangeela lallabu. Otumsi balaaleffatanii waa'ee kiristoosiin kaasu otumsi hin mormanii waa'ee kiristoosiin kaasu waa'ee dhugaadhaa hin kaasu kanaafiyyuu achittuu hin lallabama alarrattiyyuu hin lallabamu amma waldoota keessatti otoon taane waldaan babal'atee isa jennu otoon taane alarrattiyyuu waa'ee gooftaadhaa namni waldaan hin jiru akkuma baadiyyaaf magaalaattiyyuu bakki waa'ee kiristoos namni itti hin dhageenye yookaan immoo itti hin dubbanne hin jiru kanaafiyyuu waldaan babal'atee inni jedhamu sun isa kana nuuf ragaasisa
itti gaafatamumma keenya baada jirra dhugaadhaan waldaan kun dhugaadhaan adeema jirti sajadu itti gaafatamumma yookaan immoo galfata nutti laatame isa abbootiin keenya dhiigaan fidanii nutti dabarsan sana isa kana dhugaadhumaan gaggeessaa jirra isa jedhu kana nuuf mirkaneessuu hin danda'a jedhee yaadu garuu waldaan inni naannii dura kaaseeyyuu dhaloota kana keessatti gaarummaan inni tokkoyyuu isa kanadha yaa'u birmadummaadhaan wangeela hin lallabdaa akka barbaaddeetti baataa akka barbaaddeetti galtaa inni kun gaarummaa sana keessatti lakkaa'amayyuu yoo ta'an itti gaafatamummaa keenya baaneerra isa jennu sana garuu nuuf mirkaneessuudhaaf inni kun danda'a jedhee gara dubbattis deebisaal takka akka ammaa asuuf taniirratti waldaan ergama ishee baattee hin jirtu rakkoo kana maalti fide rakkoo isa kana kan fide boodas nan kaasa garuu waan kana gaggeessitoonni waldaa keessatti kanaan dura gaggeessaa turan rakkoo waldaa keessatti uumamaa ture sanaaf akka sababiitti hin ta'us jedhee yaada ta'uu danda'u baroota darban keessatti namoonni waldaa gaggeessan sodaa waaqaasa jedhutu isaan keessa jira malee tarii namoota tokko tokko beekumsi itti hanqachuu danda'a bilchilli itti hanqachuu danda'a isa kanarraan ka'anii isaan amma xiyyeeffannaan xiyyoo qabatanii isaan moggaarra dhaabatan sodaa waaqaasa jedhu duwwaadha mana waaqaatiif isa jedhu sana qabataniitu isa kanarraan kan ka'ate amma tajaajiltoota gubbaarratti rakkoon waanti ta'e uumamee darbeera dhaloonni inni ammaa sun immoo rakkoo isa warra darban gubbaarratti raawwatame tajaajiltoota bara darbe keessatti akkan taane ta'anii isaan gubbaarratti waanti arge yookaan immoo waanti waa'ee isaanii dhaga'e sun keessa isaa ijaasa quuquuf iyyuu amma inni sun anarratti raawwatu isa jedhu isa kana isaaniif hin eeyyamu kanaaf iyyuu waldaan amma namoonni waldaadhum keessaa yaa'u tajaajiltoonni jechaadha waldaadhum keessaa yaa'aniitu waldaa babal'isaa jiru. Mee gama sabaatiin kaasna gaa gama sabaatiin hoo namoonni baay'een amma akka seenaarraa dubbisnutti akka seenaarraa ilaaluutti kiristaanummaa isaanii fi gatti gurguddaa kan kaffalan jiru keessumaa amma seenaa durii irraa kaasnee yooma ilaalle iyyuu namoonni ibiddaan gubatanii leencaa nyaataman lakkoofsan qaban amma sabni ammaa kun akkam sodaa waaqayyoo keessa isaaniitti ammam jirtanii yaadu dubbii sagalee waaqayyoof ammam iddoo qabu akka sabaatti jechuudha amma gami ka'aa jiru kuni gama tajaajiltootaa wajjiin amma ammaatti kan kaasne geggeessitoonni jiru waamicha warra qaba wajjii wal bukkee qabne kaasne jechuudha sabnis ni ilaaltan kun waldaa kiristaanaa keessa warri ta'anii waaqeffatan ammam qabu sodaa waaqayyoo. Inni kun isum dura kaafne keessatti tuuqamee darbeera natti fakkaata dhaloota kaafne tajaajilaas kaafne irraa ummannis yaa'u bishaan mataa ga'ee miila hanqatu isa jedhan tajaajila dhuma gubbaarraa waan tokko tokko fudhata rakkoon tajaajiltoota bira jiru sun darbee ummata hin tuqa rakkoo waldoota keessa jiran garuu bifti isaanii danuudha. Kana hundumaa hin kaafne yoo jenne garuu irraan qaqqabnu namoonni akkuma citanii waaqa faana ba'an namoonni tokko tokko garuu waldaa keessatti namoonni rakkina uuman hin jiru. Fakkeenyaaf amma waa'ee wal loluu wal abaaruu isa kana baay'inaan ka'a. Namoonni waldaa gaggeessan iyyuu wal loluu achumatti iyyuu wal lolli jira. Isa kanarra iyyuu dhiifnee garuu maatii keessatti namoonni wal lolanii araaramaa yoo jedhan iyyuu hin araaramu warri jedhan amma caalaatti kan uummata rakkisaa jiru iyyuu tajaajiltootas kan rakkisaa jiru isa kanadha. Hin araaramu kan jedhu abbaa warraa faana manaadhaan araaramaa yoo jetteen hin araaramu yookaan ishii siin jedha yookaan abbaa warraan ittiin araaramu siin jedha. Naan inni kun sodaa waaqaasaati jette kana gubbaarratti otoo waaqa sodaatanii. Namaafis bakka kennu haati dhaqxee isaan walakkaatti argamtee dhimma mataa isaaniitiif iyyuu isaan walitti qabuudhaaf mana isaaniitiif nagaa buusuudhaaf yaanni ati yaadde sun siin iyyuu immoo amma tokko gatii sii kennanii araaramuu danda'u iyyuu inni kun yoo waaqa sodaan jiraatedha
namni waaqa sodaanne immoo nama amma garuu rakkoo hin jiraanne dabarra. Maaliif sabni kan dhaggeeffatu ofiis akka rakkoo hin jirutti hubatee argu? Rakkoo hin jira. Maaliif sirreeffachaa deemuu qabna waan ta'eef jechuudha. Meegama faarfannaatiin kaasanii yeroo dheeraa tajaajilaa turtanii faarfannaan keessan durii kaasee immoo dhaggeeffatama durii gaafa hin jedhu waggoota muraasaan dura jechuudha. Malee gara jaarraatti siin buutu komitee waggoota dheeraan dura dhaggeeffatama gurra uummataa keessa jira gurra sabaa keessa jira. Meegama faarfannaa wajjin wanti kaasnu jira. Faarfattoota dur gatii baasanii dhufaniirraa waan baay'ee argitaniitu isinisi keessa jirtu waan ta'eef warra amma faarfachaa jiran miidiyaa gubbaa irraatis haa ta'u gama kamirratti argaa hin ooltu dheeyyaadha hin agartu sadheessuma yaada hin dhageessus waan ta'eef mee faarfannaan amma jiru kanatti amma marra ga'ee jiru kanaan fuulduratti gaafa laaltan egereen faarfannaa akkam taatti yaaddu? Arrara dhaabatanii isa boqu dubbachuun egaa ulfaataadha. Akka waan tokkootti akka nama tokkootti garuu tarii Waaqayyoo akka nuti yaadnutti hojii isaan hojjetu. Yaanni koo amma samiin lafarraa ol fagaatu fagoodha jedhaa miti. Nuyi amma haalarra dhaabanneetu isa boruu tilmaamna yoo tilmaamne iyyuu. Waan ammarra jirrurra dhaabanneeti isa boruu tilmaamuu dandeenya. Garuu akkasis ta'uu dhiisuu danda'a. Karaa ta'een dhaloota kana keessaa namnumti hambaa waaqaa ta'ee keessaa dhalootum kana keessaa seenaa amma jiru kana jijjiiruudhaaf Waaqayyo isa kaasu jiraachuu danda'a. Yoo akkas ta'aale garuu seenaan kun hin jijjiirama. Namni dhalootum kana keessatti bakka ani hambaa Waaqayyoof hafe ta'eetan dhaloota amma jiru. Yaada amma jiru seenaa amma jiru kana nan jijjiira jedhee nama of kenne yoo argate Waaqayyoo namum tokkoon iyyuu gargaaramuu danda'a. Dhaloota kana keessaa garuu nama tokko duwwaa qabaa Waaqayyoo hin jedhemmoo nama tokko duwwaa hin qabu. Kanaaf iyyuu haala nuti amma alaalatti sodaannu boru akkas ta'uu danda'a. Tarii boru Waaqayyoo namumayyuu argachuu dhiisuu danda'a. Isa jedhu sana nuti sammuu keenya keessatti akka sodaatti qabannu kana inni kun jijjiiramuu danda'a. Barri inni kun hin dhufa jennee yaadne nuti bara rakkinaa sana bakka otuma oliif gaddeemnu yiduuna jenneetu murtee akkasii ofirratti murteessineerra. Guyyaa gaaf ta'een oolu garuu abbaan ta'ee iddoo ta'etti dhaheen waajjeessa jenneeti yaannaayyuu Waaqayyoo garuu akka nuti yaadne sanatti hin hojjenneeti inni seeraa jijjiireetu bara isa kanammoo fide. Ammas immoo dhaloota kana keessaa Waaqayyoo hambaa baafatee seenaa kanatti hin jijjiiruu danda'a. Isa kana garuu akkasitti otoo gamum lamaaniitiin ilaalle sodaa keenyas dhiifnee jechaa dargaggoodhum kana keessaa iyyuu Waaqni dhalootum kana keessa Waaqayyo sanyiidhuma adda ta'aate immoo achi kaasuu danda'a. Mee gama keessaniini isin amma faarfannaan akkamitti akka dhufe beektu? Yeroo hin jedhu jilba gaafata Waaqayyoon dhaggeeffachuu gaafata. Himimmaan gaafata. Waan gatii meeqa nama kaffalchiisa faarfannaani? Amma ta'e argeera mana amma keessan argu yoon baadha jechuudha. Dhaloonni amma jiru kuni bu'aasiin kaleessa fiddeen warri har'a faarfachaa jiran kuni isinumarraa muuxannoo fudhanneerra akkamitti akka faarfatamu jechuudha. Kennaan abbaan kennaa Waaqayyoo haa ta'u malee kennichi hunda keenyaaf haa kennamu iyyuu malee akkaataan kennichi itti gaggeeffamu sun garaagara. Amma gaa qixxi faarfannaa ammarra jiru kun garaas hin geeramoo garaas hin geenye? Dhibbaan dhibbatti amma isa kana walumatti qabnee caafaquus hin dandeenye. Amma fakkeenyaaf obboleessa keenya addisuu jijjiiru ijoolleen baay'een dhalootuma amma jiran kana keessatti wanta addaati jennee kan akka Phaawulos kan akka Eliyaas Gabula isa fa'aa kaasuu dandeenya. Namoota qajeelaa namoota waan gaarii of keessaa qaban namoota sammuun isaanii banama ijoolleen akkasii jiru amma isaan kana warra kaan wajjiniin walitti cafaquu hin dandeenyu. Akkuma isaan kun immoo waan gaarii qabatanii dhuguma mana waaqaa keessatti gaarummaadhaan dhaabatanitti immoo ijoolleen amma bakka of argisiisuudhuma gara akkanaatti dhufanis jiru. Inni kun egaa walum keessadha. Walumma keessa. Iddootti garaas hin geeqabaa iddootti garaas hin jira. Sincis keessum jira. Qamadiin gaariinis walum keessa jira. Akka waliigalaatti qeeqnee darbuu hin dandeenye jechuudha karaa biraan. Haa ta'u namoonni of keessaatti ergaa bareedaatu qabanii karaa dhaban akka jiranitti warri karaa argatanii itti fayyadamaa jiran jiru warri hin jirre immoo jiru
isan waan jiraniif hunda isaanii akkatti ceephaa nuuf qabnudha. Mee haa ta'u gama faarfannaa wajjin wanti nuyi kaasnu yaada dabalataa tokko jira. Amma argaa jirtudha ituma yaada. Faarfannaa namni tokko hojjetee gatiitti baasee fidee namni biraa harkuma fuudhee miidhaa gubbaarra kaa'a. Irra deebi'anii hojjechuu sana sana riimiiksidhanii karaa akkasitti haasa'an sana jechuudha. Kan gatiitti baasee fidee nama tokko. Har'a kan ittiin beekamu nama tokko. Inni kun bu'aan isaa akkamittiin ilaalti? Miidhaan isaa waan inni wal bukkee qabdan innaa kaasan jechuudha. Gaarummaan isaa dhaloota kana bira ga'uudhaaf ijoolleen kun bifa haaraadhaan hojjetanii dhiyeessuun isaanii gaarummaa qaba. Garuu gaariidha. Isa kana innaa raawwatan garuu wanti xinnooshii nama mufachiisu kana raawwachuudhaaf innaa yaadan abbaan faarfannaa sanaa gaafatanii eeyyamsiisuu danda'uu qabu. Eeyyamuus dhiisuu danda'a namni sun hin barbaadu jechuu ni danda'a. Yoo eeyyameef eeyyamaan hojjetanii qajeelummaadhumaaf qajeelummaadhaan walitti dubbatanii isa kana yoo raawwatan gaariidha. Yoo sana ta'achuu baate garuu inni kun sammuun isaaniitiif iyyuu xinnooshii ulfaachuu danda'a. Itti qabaayyuu itti qaba isa jedhuun qaba. Gaarummaan isaa sabana biraan dafee akka ga'u. Dhaloota kana. Haaluma silaa wal madaaluun isaan walgitaniifiyyuu bifa dhaloonni kun ittiin kana simachuu danda'u isa moofaa sana jijjiiranii haala silaa dhaloonni kun barbaadutti jijjiiranii dhiyeessuun isaanii gaarummaadha. Ani amma isa kana akka balleessaatti wanni hin jedhu garuu namni sun gaafatamuu qaba. Qoye gaarummaan argatiittanii seenaan osoo wajjin walitti dhiyaatu kana jechuun namni tokko bara jiraatu keessatti waldaa kiristaanaaf kennaa kennu keessatti of kennee tajaajilaa jira. Ammas inni nafa arfannoo hojjetanii waldaa kiristaanaaf kennaa gootanii kennitan akka seenaa yeroo dhugaa baatan irraa dura miidiyaa gubbaarratti kan dhagaa ture jechuudha. Kennaa si waldaaf kennitan kana tokko immoo dhufee ittiin beekamtee argate yoo ta'e dhaloonni waggaa 30 kana booda faarfannaa kana kan eenyuuti jedhu. Isa gaama inni dura kaasee iyyuu isa kanadha. Gaarummaa isaa keenya dabalee. Gaarummaa isaa keenya irra. Abbaan sun garuu eeyyamuu qaba. Haala kamiitiin eeyyama isa kana isaan wal wajjiniin fixuu qabu. Inni eeyyamu immoo jennaan dhiisuu qabu. Inni hojjetu sun iyyuu abbaan faarfannaa sanaa hin eeyyamne taanaan hojjechuu qabu. Maaliif iyyuu hin eeyyamamne waan ta'ateef. Eeyyameera immoo yoo ta'ate haalli silaa ittiin eeyyamamu sun haala maaliiti isaan garuu achitti walii galuu qabu. Inni eeyyamu iyyuu tarii. Faarsaan kun kan ebeluuti akka inni irra deebi'ee hojjedhuuf garuu namni kun naa eeyyameera isa kana beeksise haalli isaan ittiin walii galan immoo yeroo hundumayyuu isa kana beekamtiin isaa nama kanaaf kenname namni sun garuu eeyyamaan akka hojjete isa kana otoo beeksisanii akkasitti walii galanii gaariidha. Dhalootuma isa dhufu gubbaarratti iyyuu wanti kun dugda duubaan akkasitti deemee hin darba yoo hin tarkaanfata yoo ta'ate inni kun gaariidha. Sana yoo fuulduratti tusirraa'e. Yoo akkas ta'achuu baate garuu ammas waanuma. Miidhaan jira. Kun hannarraa waan adda ta'ate miti. Mee maaltu itti dhagaame kan keessan ginnaan riimiksitee hojjetame? Hojjetameera. Maaltu itti dhagaame? Erga darbee ijoolleen natti maniiru. Anayyuu miti amma kam loolemmoo ijoolleedha. Ijoollee warra naannaa keenya jirantu isaan bilbila walii ijaa qabaniif iyyuu abbaa riimeeksi godhee hojjate sana innuma sanatti bilbilaniif maaliif akkas goote gaafatteettaa jedhanii hin gaafannee jedhanii sanaan booda balleessi jedhanii. Naa ijoolleetu wanni jedhe ani garooma wanti naan dubbadhe hin jiru. Okay hin balleessine miti inni isaa miidiyaa gubbaarra jira. Jira. Dhaggeeffatamaa waan ooluufi. Jira. Argaama jiraachuu. Kun akkamitti haa dhaabbatu dhaamsa keessa mee dabarsaa kana kana wajjin wal qabsiisaati wayii kun asirraa yookiin kun asirraa yookaan immoo kun dhaabbachuu qaba kan jettan yaada keessa dabarsaa. Yaadni koo sun kanadha. Inni hojjetu yoo ta'ate abbaa faarfannaa sanaa gaafachuu eeyyamsiisuu beekamtii laachuu isa kana waan hin taanetti otoo hin gaafatiin inni karaa malee deemanii. Hojjetamu sun inni sun waan hannarraa adda ta'ate ijaan ta'aniif iyyuu haalli immoo mana waaqaa keessatti jibbamaa waan ta'ateef dhiisuu qabu jecha. Daawwattu tokko wanti ani isinitti himu tokko keessumaa gama faarfattootaatiin abboonni gatiitti baasanii waan fidanii fi
yaani sanit agamun datari nu iwan gari kuni nu tifakate gochu dandenya wantevi oto ejim sistane kuma sanjelan jechu ejimume ergan kum sababiragum sabais manif nu gari tifakate wangoni isani mu kan hubachu isu wanan danifi utul manita yojjetame bayisat iyarani tsgama kotin jechu me gama asmade mina garaga fi sa tanut cena akabiyati rakko gurgudatu jira jetamen kafama gama sabakenyati kesuma rakolin yar gamun baye jiru gamun sabati no kasabati jiru gama walda kristanati ni si gama kami ni yura kolin gurgudda jira kum slakasne waye gegesa slakasne turtane jiru sanati debine to masin kasa gafi chuan jiru fanere darbe sla gafi ngum boda wan jiru fanere tin darbe me rakko kan rakko akabiyati ka kana irrajalansa gegesa birajir ene me to makoma tama baye na umma ta bira kan jiru namun komika mu gegesa ra misa kana kamitte ha from yetu isa walda ke sa yero derbe kas nerra isu walda ke sa jirutu ala rasjira akka saba oromotti garu abotin kenya bekan oromo rimagaratti beka ajada na waru di bubulana boti ngenya kasjada ni dubatu beka noromo prima garatti beka jadu amma amma yumman fe ulfa garake satti beka ni addaba sunjira duratti garu otoro minbarati na boti nimbaranne aboti badiyan matti dalatani guddatantu beknan himbeku fulla asani beku jecha amma garu oromon hayu qabaaje hayu qaba isa kanaan in hamatam namota bebe kam tota kamna namota baratan kamna namota biye bulchanisa namota biye bulchan yu kamna kara walda isa duratti ero darbe kesa jiru sana miti amma namoni baratan walda kesa butaniru rakkich garu rakko bakkalachan uttu jechaala warri duratti warra beekum sadabani walda gaggeessan isaan waaqa hooguudha jedhaniitu amanamumma waaqaatiif jedhaniitu rakko kees rakko walda keessa jiru sana haala isaanitti fakkaate sanaan akkanatti hojjechuu qabna isa jedhuun rakko tokko tokko uumaa jiru maxxana qabatan isaan eenyuufi waaqaaf waantumsa wayii fakkaataniitu amma garuu warra beekantu as keessa jira hayyootatu jira walrumti waldaa gaggeessan iyyuu hayyootatu as keessa jira isa kana garuu akka ta'utti mana waaqaa keessatti itti fayyadamaniiru isa jedhu kaafna hayyoonumti beektoonni keenya iyyuu ammoo barrisaa jijjiirameera haalli jijjiirameera haala jijjiirame kanaan bara jijjiirame kanaan waaqayyo waan gaarii fideera namoonni beektoonni iddoo kana dhufaniiru warrumti beekan sun iyyuummoo waldaa kana bu'aa buusaniiru warra duratti homaa hin beekne warra wallaalummaadha mana waaqaa gaggeesse sana caala isaan kun waan haaraa jijjiiramsa fidaniiru yoo jenne inni kun gaaffiidha inni biyyarra jirus immoo sun kanadha inni biyyarra jirus sun kanadha ani amma maaliin jedha hayyuu qabna garuu nama hayi jedhu dhabne isa jedhu hayyuu ta'uufi dhugaa wajjiniin dhaabachuu waan tokkodha iddoo dhugaa hin taanetti immoo haayinamaan jechuun inni kun beekumsa guddaadha macaafni qulqulluun maal jedha uunatin gizaa atti shixaata dhugaa biti malee hin gurguriinis hin jedha dhugaa bituudhaaf immoo gatiisi kan falchiisa gatii guddaa dhugaa bituudhaaf dhugaa faana dhaabachuudhaaf isa kana gatii kan falta amma namoonni keenya warrumti silaa beekeyyiiwwanii nuti jennee dubbanni kun isa kana gochaadha jiru yoo jenne inni kun akkasumatti hin fakkaatu namni hayyuu ta'eedhaaf immoo hunduman beeka jechaas miti hin dogoggora fakkeenyaaf macaafa saamu'eel isa lammaffaa keessatti waa'ee nama akixoofeel jedhamu hin kaasa akixoofeel bara daawit mootummaatti dhufee kaasee gorsaa addaa ta'eetu nama kana gorsaa turee jedha
akit ofel jechaan immoo wanti inni dubbate mariin inni fidu akka nama waaqarraa gaafatee waaqarraa deebii buusuuti jedhameetu dubbata. Sagalichi iddoo sanatti akkas jedha. Yaanni akitoofeel fidu mariin akitoofeel mari'atee namoota ittiin amansiisu wanti inni fidu sun mootummaa Daawit keessatti waan gaarii jajjaboo raawwateera. Daawitis gargaareera. Namni kun garuu nama akkasiiti. Hayyuu beekamaa Israa'el keessatti nama beekamedha. Dhuma isaarratti garuu Abeseloom abbaa isaarratti gaafa ka'u Daawitiin ganeetu Abeseloom duukaa ba'ee jedha. Na Daawit gaafa baqatee gara bosonaatti deemu Abeseloomiin maal jedhee gorsee namni kun dubartoota abbaa keetii yookaan immoo haala biddeenaa namoota isaaf ta'an jechaadha Abeseloom. Dunkaana addabaabaayii gubbaarratti yookaan masaraa mootummaa gubbaarratti achirratti dhaabbadhuuti dubartoota kana yakkarratti raawwadhu jedhee gorsee jedha. Namni kun nama umriidhaan fagaateedha. Abeseloom faana nama walgituu miti. Garuu yaada akka nama waaqarraa gadi buuseetti achirraa Daawitiin gorsaa ture kanatu yaada gadi bu'aa isa madaalle immoo iddoo kanatti dhufee mucaa kanatti dogoggorsiisa. Na dubartoota abbaa keetii yakkarratti raawwadhuuti jedheetu isa kana gorsee jedha. Namni dogoggora beekaas yoo ta'aate dogoggora jechaa kooti.